Ani uumaaf haa galatu nagaan qaba. Haa ga'u nagaan koo kan kabajaa fi kan jaalalaa. Onnee koo akka bishaaniitti si dheebottu, akka midhaaniitti si beeloftu, akka araada bunaa si araaddu irraa burqee kolleejjii Agaarfaa Roobeetti kan argamtu ganniidhaaf. Gannii koo halkan abjuu mannaa bakoon guyyaa dambalii yaada koo nan si arga. Yaadaaf qorqalbii koon yeroo hunda si biran jira. Halkan abjuun ka'ee osoon qalama kootti gungumee gungumsiisee waraqaa koo irratti barreeffama akka rooba cabbii qaqawweessisee roobsee lolaasuun dammaqee of arga. Bifaaf amala kee ibsuuf akka humna kootii ol ta'e yeroon dubbadhu hedduun qaanfadha. Diimtuu jedhee si ibsuuf magaallee waliin wal bira qabanii si madaaluu ta'a. Burtukaana koo siin jechuuf mandariina kootu hafa. Siin waan bira qabee madaalee ibsuun dhabe. Ati anaaf waan hundumaarra caalta. Ogeetti jaalalaatis. Gannii koo jechoota ittiin nama maalalchiifatan hedduu osoo keessa koo jiru jecha si madaalu tokko dhabee jechoota barbaachaaf oliif gad furguggifama. Sammuu koo dhiphisee yaada koo jechoota funaansaaf ardii qaxxaamursiisa. Lubbuu koo jaalalli maal akka fakkaatu situ jalqabarratti na barsiise. Sana booda yeroo fageenyi gargar nu baasu jaalalli dhugaa maal akka fakkaatu caalaatti naaf gale. Gannii koo qaamaan walirraa fagaannuu safuuraa fi yaadaan jaalalaan si biran jira. Atis na bira jirta. Ganama hirribarraati yoon ka'u siin jaalallee akka garaa kootii qabaachuu kootiif waaqa uumaa koon galateeffadha. Hiikkaan jireenya koo si argachuu booda naaf gale. Lubbuu koo yeroon ijaan si argu hammam akkan si yaadaa turen irraanfadhaam. Maal kana qofare sagalee kee bilbilaan yeroon dhaga'u dheerina fageenya nu gidduu jiruun irraanfadha. Gannii koo yeroo hundayyuu sin jaalladha. Si qofa osoo hin taane waan sii fi jaalala kee waliin walitti hidhatee dhufu mara nan jaalladha jechuu kooti. Lubbuu koo bareedinni kee gara bal'inni kee yaannii fi eenyummaan kee daran na mo'atanii akkan baay'ee si jaalladhu na taasisan. Jaallatamuu caalaa jaallachuu keessa gammachuu guddaan akka jiru situ na barsiise. Gannii koo walumaa galatti akkuma dukkanni dhufee guyyaan tokko guyyaa tokkotti taruuf ifa aduu barbaadu atis jireenya koof akka ifa aduuti. Sin jaalladha. Abdii egeree koo naaf jiraadhu adaraa. Har'a booriin jedhu karaatu halaalaa waadaa qabnuun diigin adaraa jaalalaa akka fedhiin ta'u yaa karaa halaalaa hubannaa qabaadhu kaayyoo dhufu caalaa. Albuudota keessaa kamiin si fakkeessuu merkurii diyaamandii warqiin si qixxeessuu gatiin kee guddaadha isaan irra caaltaa nama akka garaa koo hedduu nama rartaa. Jaallatamtuu jaalallee koo kanan akka lubbuu kootiittii fi lubbuu koo caalchisee ishee jaalladhu ganniidhaaf. Jaalallee kee yuunivarsiitii saayinsii teekinooloojii Adaamaatti argamu Caaluu Damaleerraa.